Makaba kanilma kanafura kulkulu waaqayyo tokko amiin. Maqaan waaqayyo gimbii jabaadha. Namni qajeelaan gara isaatti baqatee ni oola'oo. Macaafa fakkeenyaa boqonnaa 18 lakkoofsa 10. Jalalle Israel, jalalle Abrami, Moshe Modota, ilma Mariami, Alpha daf Omega, dandi jiraatota, Kristos Jesus, riqicha dhalota. Jalalle Israel, jalalle Abrami, Moshe Modota, ilma Mariami, Alpha daf Omega, dandi jiraatota, Kristos Jesus, riqicha dhalota. Jalalle Israel, jalalle Abrami, Moshe Modota, ilma Mariami, Alpha daf Omega, dandi jiraatota, Kristos Jesus, riqicha dhalota. Jalalle Israel, jalalle Abrami, Moshe Modota, ilma Mariami, Alpha daf Omega, dandi jiraatota, Kristos Jesus, riqicha dhalota. Asiba ejete bolichana bante ifa fola keti anata garsiste simboka besako abisaba unda olchako sijeda jalale ke ada. Jalalle Israel, jalalle Abrami, Moshe Modota, ilma Mariami, Alpha daf Omega, dandi jiraatota, Kristos Jesus, riqicha dhalota. Waaqayyo qulqullu, Waaqayyo nageenya, si malee waa gochuu akkamiin dandeenya? Eebbisi bara koo, ani immoo siin faarsa, Elshaddaayi jedheen dhalootaatti labsa. Jalalle Israel, jalalle Abrami, Moshe Modota, ilma Mariami, Alpha daf Omega, dandi jiraatota, Kristos Jesus, riqicha dhalota. Angafa luboota gargaara baartota, gaggeessaa toloota, abdii amantoota, arjaadhaatu maakoo dhimmi kee naaf adda. Oolmaan kee kaleessa keessa kooti madda. Jalalle Israel, jalalle Abrami, Moshe Modota, ilma Mariami, Alpha daf Omega, dandi jiraatota, Kristos Jesus, riqicha
ajaiba ayana ketini situnu golboba nugido targami afura ketini makake farsina baruma barani